keessa wajjin waa qananiisu. Rabbiin bakka jirtu rabbi si haa qananiisu. Mana galtu rabbi si haa qananiisu. Karaa deemtu sanitti bakka ati karaa deemtu rabbi nagaan si haa geessu. Nagaan geessee nagaan si haa galchu. Milkii galdalamaanii rabbi isiniif haa kennu. Shamarran keenya warri gartee lafaa jirtan Ramadaana kana keessatti haftiraan waan adda addaatiin rabbi isinaa milkeessu. Galata keessan firdoosi rabbi isiniif haa kafalu. Galata keessan jannata firdoosi rabbi isiniif haa kafalu. Bultiilee rabbi isiniif haa bareechu. Hiree bareedduu rabbi isiniif haa kennu. Jaalala isaa rabbi isiniif haa kennu. Imaana guutuu rabbi isiniif haa kennu. Numa hundaa rabbiin imaana nu haa kennu. Imaana bareedaa rabbi nuuf haa kennu. Nama gartee ji'a kana keessatti sodaa isaa dabalatee sodaa isaa harkatee dabalata harkatee duraan qabaatee jechuudha. Rabbi nuuf haa dabalu sodaa isaallee rabbi nuuf haa kennu. Nama gartee sodaa isaa harkatee milkaa'e rabbi nu haa godhu. Imaana bareedaa nu haa gammachiisu. Qalbii keenya tara nu haa xaaru. Shirkiirraa, munaafiqummaarraa, haasidummaarraa, haana harkaleerraa, waanyummaa waan gartee wasafa irra qalbii rabbi nu haa xaaru. Tokkummaallee rabbi nuuf haa kennu. Hawaasa keenya biyya keenya Oromiyaa keessa jirullee rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa gammachiisu. Rizqiillee guddoo bal'oo rabbi isaaniif haa kennu. Imaanillee rabbi isaaniif haa kennu. Egaa rabbi subhaanahu wa ta'aala bilisummaallee isaaniif haa kennu. Isaan haa gammachiisu. Warreen gartee mana hidhaa keessatti gara suudii keessa rakkachaa jirus rabbiin gartee isaaniif laaffisee nagaa biyyatti isaan haa deebisu. Galcheellee rabbi rizqii isaaniif haa kennu. Imaanaa fi qabeenyallee waliin rabbi haa kennuu fi dhukkubsataa keenyallee rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa keenyas rabbi hundaa rabbi isaan haa fayyisu. Kan du'e ka muslimaa hunda rabbi jannata haa kennuu fi firdoos keessa rabbi isaan haa qananiisu. Amiin amiin anaa fi atiis rabbiin warra gartee quraanaan milkaa'e rabbi nu haa godhu. Warra gartee quraanaa rabbiin kennee fi maatii quraanaa warra maatii gartee quraanaa teessan rabbi nu haa godhuuti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kan quraana barachuu jirtus rabbi si haa laaffisu. Yeroo dhiyoo keessa qomatti nama galfatu rabbi si haa godhuuti. Nama barateetti dalagu nu hundaa'u rabbi nu haa godhuuti. Egaa milkii galdalamaanii rabbi nuuf haa kennuuti. Amiin amiin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. ربي إذن كان يقول لك إيرس بكم جبت سنة حالة مرة جبت سنة عمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى namni dhiiga ofirratti si amanee iccitii ofirratti si amanee maqaa ofirratti si amanee qabeenya ofirratti si amanee ati ammoo booda dhayitee isa gante waan iccitiin sitti misan ammoo hawaasa keessa facaafte iccitii lolaa haa ta'u iccitii nageenyaa haa ta'u iccitii jireenya dhuunfaa keetii haa ta'u iccitii hawaasummaa haa ta'u iccitii diin islaamaa haa ta'u iccitii waan silaa yaamunan himin waan tana hoo quba qabaadhu jedhee inni sitti hime san yoo ka ati dhayitee ka gantu taate guyyaa qiyaama rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama hunda keessaa alaabaa addatti siif dhaabee qubatti alaabaa keessiif dhaabee namni hundi alaabaa san ka beeku ebaluu jedhee maqaa fi abbaan kee hundi si lakkaa'ame namni hundi addunyaa hundi kasi beeku achitti kuni ganiinsi kuni alaabaan kuni salphina ebaluuti quba qabaadha jechuun dhaabamaaf jedhe nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam subhaanallah kanaaf yaa nama gantu yaa namni si amanii waa sitti hime yaa nama irratti waa argite namni yaa obboleessa kiyya na sattarisiin jedhee hayyee jetteeni booda ammoo isaan salphifte yaa nama iccitii namaa ol yaaftu yaa nama gantu ka namni si amanii ka namni jabaa kiyya siin jedhee ka namni ulfaataa kiyya siin jedhee dubbii jabduu hisi bira kaa'ate haasaa bareedduu isitti amanate waan isatti ulfaatu isitti himate yaa namachi booda dhayte ammoo isa faddaxte duniyatti isa ammoo salphifte duniyatti ammoo iccitii isaa san ol baafte isa gante ergin isa amane isa gante guyyaa qiyaamaa beeki alaabaa salphina alaamaa diqqeenyaattu nama hunda keessatti si dhaabata waan san irraa dhaabadhu rabbii kennatu waan jedhu inna allaha laa yuhibbu alkhaa'iniin gantu rabbiin hin jaalatu jedhe حتى كفار مثل شريعة إسلام كافرة هنجنين جاي ربنا كنا طيب وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء يو من تكون جنا سداد أتلي أكسر نجنا نتني اللي جنا جت كفار هنجنين يدي أكم وعدد أولي قال كسان ديجي جراجد يدي درب به أبو وعدان كي ياك جدو كيسان نجين جدو كي ياك جدو كيسان جرسون كفي جراجد يفتي بس تتوبة ربنا ما لي فيه وان كان يكي كوني هنتو جاتشو بريمكن وانك جنيسا بدا هنجوريك سبحان الله الرهيريان بدن الرساحمني بدن الرجال بدن
الرحمة نما أتي أمنتي بودا موسي غنيدا دوبا كنا غنين سيدا سلبين وياك أما لا تخن من خانك إلى أبر نبي ربي عليه الصلاة والسلام نمو مسيغاني يوهن غنين جدا إن إبرو نغاني جدا سلام كينيا نما سيده به جدا شريعان إسلاما نما سيكبالي كبالي جدا نما إلكي سر راجب السن لسن جدا نما إلكي سر راجب إلكي راجب جدا نما مو متى سده جدا ديغان كن نما ديغ سر رابوس ديغ رابوس جو كرو مو أسد لا تخن من خانك نما سيغاني يتين غنين جدا يعني جنود أنجلت ولي ديبون وأن يعني أخلاق إسلامتي يوم تيجوا الجنود يوم نمنو سيجاني نما الكسر رجبس الكسر رجبس تو وانقوسات هذه وانقوسات متو هنجبا جوا مون نما سيجاني جنون سن حرام سرت إنه نجاني يتأتي سجنون حرام حتى كفار جنون انتهت كلام إيه وني جاني ساكني آمين نجلاجي كيه ربي رمضان خنا سيهاجم مجيسو وانا تجرتي سجباتي ربي سيهالافيسو ربي ندندها أرجعها بودا سرها أنسي فايدة إني أركتون جرو أبو تفقو إيجا جرت ربي أما تسيهاجو ربي سيهادرويسو فولانا ما سندابين ركو في أتي أكا جرتي بها في إني أدفقاتي ربي أدفقيسو ربي عبادة سيهالافيسو سي في قرآن ربي ولي سنجدالكيسو قومتي قرآن ربي سيهابلسو أكرم دانهم بهتي خيري قرتي أتي برباد هند ربي لافتتي سيهاركا أخاو ورا قرتي الرامي الكاوي إبت جهنم رابراروي ربي إسان جالت ربي نهتايسو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيهاقا مجيسو وانا تقرتي سجباتي ربي سيهالافيسو ربي ندندها أرجعها بودا سرها أنسي فايدة إني أركتون جرو أبو تفقو إيجا جرت ربي أما تسيهاقو ربي سيهادرويسو فولانا ما سندابين ركو في أتي أكا قرتي بها في إني أدفقاتي ربي أدفقيسو ربي عبادة سيهالافيسو سي في قرآن ربي ولي سنجدالكيسو قومتي قرآن ربي سيهابلسو أكا رمضانهم بهتي خيري قرتي أتي برباد هند ربي لافتتي سيهاركا أخاو ورا قرتي الرامي الكاوي إبت جهنم رابراروي ربي إسان جالت ربي نهتايسو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.